hojjete anaaf mana maadamii haraa miti. Naaf manni maadamii haraa miti baay'ee. Dhugaan sinin jedhaan. Hunna kooti oloo ta'e jireenyi biyya kanaa hunna kooti oloo ta'e ani gadi lubbuuti jiraachisuu hin dadhabe. Ana kiraa ofirraa kaffalee jiraachuu hin dadhabe. Masalaama mana maadamii galee dalagadhee buluu nama danda'u. Fayyaa qabaannan. Ana garuu fayyaatu uummata Oromoo fuullee na dhaabe. Isin galee fayyaatu isin fuullee na dhaabe. Rabbuyyuu uummata kana fuullee nama dhaabe. Rabbu uummata Oromoo fuullee nama dhaabe. Uummata nama kennee deebi'ee nama keessa diddigsu. Hagan fayyee dhufeetu ibsa isinii godhutti naa eegaa illee naan ekkoo naa eeguu diddanii adda baabaayii na dhaabdan ekkoo. Akka waan maallaqa miileen akka meeqa namaa guuree jechuudha. Inni kunis ulfaadha saba kiyya waan taataniif uummata koo waan taataniif kanas ulfaadha kan kana namaaf hin gooneef iyyuu baay'ee jira. Baay'ee namaan goonetu nama keessaa barree diddigsa. Isin galee ani ammas taanaan borus taanaan hunna kooti oloo ta'e ani nama mana maadaamii galee hojjetachuu danda'u. Manni maadaamii anaaf haaraa miti. Manni maadaamii miti soofee hoo hafe immoo ani haadha abbaa qaba uummata koo. Ani maatii kiyyatti galee jiraachuus nama danda'u. Isin galee nama biyya kiyyas galee jiraachuu danda'u. Malee rabbuu akkas nama taasisni abbo. Namni galuu barbaadan jirta namni tokkummaa jala jirta galuu barbaadde si samooni kan gaafii qabu waan ta'eef galtee gaafii na gaafachuu dandeessa waan barbaadde si deebisuu danda'a. Uummanni Oromoo narraa gaafii qabu hoo jiraate sini deebisuu danda'a. Rakkoon tokko hin jiru. Siniifin deebisa gaafii narraa qabdan. Kan kanarraa hafe Oroonni maqaa kiyyaan abaarramtan Oroonni maqaa kiyyaan arrabsamtan maqaan hin taane sinii bahee hattuu jedhamtan ulfaadha. Waaqayyoon lubbuuti jiraachise oolmaa keessan hin dagadhu. Naman hagam biyya lafaa kanarra jiru even hagam biyya kana keessa jiru oolmaa nama lama deebisee kan kaffalee kan hin fidhee jira lubbuuti jira immoo oolmaa keessa nan deebisa kan kanarraa hafe jecha hamaallee hin dubbatina namni summiis naanaat hin jiru anna dhibe rabbiidha malee namni summiis naanaat hin jiru anna dhibe garuu sinu ansoba hin qabne sinuma na dhibe sinuma budaan na nyaattan gaafa irreecha budaan na nyaattan malee namni summii naalaat hin jiru ganiidha summii laatan hojjettan immoo Oromoo hunda summii naalaat jechuudha. Malee namni summii naalaatee sin jiru. Maallaqni irraa nyaadhes kinoo kana maallaqa kanas deebisoo jettan aliyoos haras inni kin deebisaa. Maallaqa Itoophiyaa hamma kanaa kennitan maallaqa Dubaayii hamma kanaa kennitan. Kan ammoo iyyuu rakkoon hin jiru. Deebisaa isoo jettan anis inni kin deebisa uummata koo. Ani kana sinirraa fedhu garaa qulqulluudhaan. Akkanaan Oromooti jechuufa jaalladhutti garaa qulqulluun na jaallattanii na eebbisaa malee maallaqni homa tokko biti. Inni galee. Maallaqa caalaan nama qabaan rabbii haa galatu qaba dhugaa waaqa jiraata. Rabbiin nama naa kennee jira. Naa kennee jira. An jireenya kiyya fedhu baay'ee jira biyya kana keessa. Nama baay'ee jira jireenya kiyya fedhu. Akkanaan hojjedhee jijjiiramu kan fedhu nama baay'eedha. Akkuma ani argaa kiyya na jibbu jirutu akkanaan immoo hojjedhee jijjiiramee isaaf jiraadhu barbaadu nama baay'ee jira. Isin galee akkasii mee namoota gaafii qaban nan galchaa. Sini agarsiisee miiree Oromootiya. Waraqaa kiyya sini agarsiisee mi kanaafini waa'ee kiyyaa namaa dubbataa na eegaa naaf obsaa hagam fayyee dhufutti naaf obsaa waa'ee waan jiru hundayyuu ibsa siniif hin godhaa waan jiru hundayyuu anuu sinitti himaa waan siniif gaafii ta'es immoo na gaafachuu dandeessanii kana sinin jechaa ture sun akka guyyaa tana naa eeggattanii kan sini galee uummata koo akka guyyaa tana naa eeggattanii kan kanarraa hafee garuma qulqulluu keessaniin na eebbisaa eebba nama kan jiraachisu eebba malee maallaqa miti eebbadha kan nama jiraachisu garaa qulqulluu keessaniin na eebbisaa sharrii daba yaadaa odoo hin ta'in isin galee akkasii namni gaafii qabdanoo jiraattan galaa marrakiin keessa nama isinin koosummeessa ani immoo ganaa Dubaayii keessa jiraadha baay'ee dhugaa biyyi tun akkana qortetti ganaan biyya tana keessa jiraadha lubbuun hin qoramne lubbuuyyuu miti. Qormaanni gaariidha. Waaqayyoos nama jaallatu qora. Ganaan immoo ani as keessa jiraadhee isin agarsiisa. Warroota diina kiyya taatan naannoo kiyya jirtan. Diina biraan qaban, diinuma ilmaan Oromoo qaban, ilmaan Oromoo as keessa diina nuti ta'e. Keessa'uu namootuma naannoo kiyya jiran. Namoota fagoo miti bara. Oromoo fagoo jirtu miti bara. Oromuma naannoo kiyya jirtu, anuma naannoo kiyya jirtu. Kanuma ana beektu, baha kiyya, gala kiyya beektu. Ilmaan bulguu. Nan fayyamuu nan of akkanatti nafa seenaa. Namni akka himamee hin duuko. Namni akka himamee hin du'u. Hin fayya namni. Nan fayyaan. Nan fayyaan ayyaan abbaa kiyyaa ayyaan haadha kiyya na bukkeera. An akka keessan daban beeku sharriin beeku an. Fillafiitii tiyya malee. Dhala Oromootti miti an eenyumattuu sharrii yaadeen beeku. Isin hanga nama galgala sharriin mataa keessan tuule. Qinqinaammota. Hawaasa akka namaaf hin goone fan jechi sagaltama jechuudha. Hoo nyaadhes immoo maallaqa saba kiyyaa nyaadhe maal haadha keessan sin galche. Hoo nyaadhe maaltu dhibe?
Oromoo irraa nyaadhisa. Miiliyoona miti miiliyoona lama miti miiliyoona 10 irraa nyaadhe uummata kiyya irraa nyaadhe bara. Uummata kootu naa kenne. Waa nama biraa dhaqee nyaadhe saba biraati irraa nyaadhe diina irraa nyaadhe uummata Oromooti yaa bara ani rakkadhee bara ani bara akkasii jira bara yaa Oromooti yaa rakkoo kana keessa jira rakkoo kana keessa na baasa waan jee manni kiyya kanaa olu naa godha. Maal haadha keessantu isinni beesin uummata kennu Dubaay warra kenni maaltu isinni beesin soba ibamte maali ibamte ibe rabbi qinqinii biyyan jira isinitti taabuusu gooftaan qinqinii biyyan jira bakakkaa biyyan jira isinitti taabuusu takkaa keessaniin obbeektan isin immoo hin hundi keessan obbeektan nama baay'een haasa'u gaafan baay'ee haasa'u jira ishee gaafa baay'ee haasa'u jira dhanaa saamaa hiniisu dhiisinaan hin jeeyaa hiniisu maa natti roorrisanii bar hiniisu bar hiniisu waaqa hindi amma hin boo'ee ijiti jallee goggoddeetta ammaanachi hin boo'an isini agarsiisinirraa badhee isin agarsiisa malee maamachi hin boo'u guyyaan biyyaas geessee moo dibbinaa maalaa dhashee maali hundu anaa miti gootamee qaddu anaa miti kinoo maal ilmi Oromoo morma ciibsamee gorraamaa jiran yaani hundu dhibee rabbiitiin deemaa inni rakkoo namni immoo akka dhibameen hin du'u akka kufeen hin hafu akka du'een hin hafu akka dhibameen hin hafu hin du'u akka kufeen hin hafu kufanii ka'uun kanuma jiru jireenya keessa chaalenjii baay'ee jira hundi keenya chaalenjii baay'ee keessa dabarsineetu as geenye ani sinin jee jira hunnati yaa oloo taate jiraachuu fudhadhabe laxxedhee mana maadaami galee maa jedhee nama jiraachuu danda'u. Maa jedhee araba wajjin jiraachuu nama danda'u. Hoggaa torba jiraadhee araba wajjin isin galee maa jedhee harki kiyya warqii miilli kiyya warqii sammuu kiyya warqii fayyaa qabaannaan tana waan isinirraa barbaadu hin jiru. Galee mana maadaami dalagachuu nama danda'u. In dalagummoo mana maadaami illee sini agarsiisa malee mana maadaami illee hin dalagu. Sini agarsiisa isin naaffeetaan naasa'u gaafan nama tokkoof jecha aarsaa kaffalan gaafa nama meeqatu haa ta'u sila bishaan tofaan na jira dubbachuu hin danda'u haafoon hunduu gaafan dubbadhu jira sinii galee gaafan dubbadhu jira amma nama gaafii qabuuf gaafii keessa sinii kan deebisaa seenaa ergadhaatoo gaafiin qabajaa anaa barreessaa siniin gasha bagaan nyaadhe immoo ammaan booda takkitti waa'ee koo haasoftee sinitti bada warrumti Dubaay waa kiyya akkan haasofne kun haasa'u kun wanna abaara illee harrabsa illee mirga qaban. Anna gubu waa uummata biyya Dubaay kanaa dhala. Bashita kanatti illee kan na kenne isaan miqqanyoota. Uummata jireenya namaa feene. On kana jedhu immoo nama gaarii illee walitti qabee abaaraa jira. Gaafii warri qabdan ergadhaa isiniin gasha. Eenyuun gasha. Waa'ee kiyya gaafadha. Isee raanuyyuu. Ishaan naa kenna. Eenyuun gashaa. Ayah, nama tokko gasheera. Sirkii kaan naa gasheera qarnaa gasheera. Ganni akkam jirta? Saawudhaan godhaa sirrii. Hojii biyyattis nan deebi'a. Dadhaabmaan booda shiita kiyya sittan deebi'a. Manni kiraa namni narraa kaffalu hin jiru uummata koo. Hojiittis nan deebi'a. Akkam jirta? Kun agadhaa Fayyidee jirta? Baga Rabbis fayyisa ogaa Rabbii akka namaati miti beekta akka Rabbitu caala. Yaa amshir jedhi. Homaa miti akka nama ilaalin akka Rabbitu caala ishee. Yaa keessan si dawwala ishee si dawwala. Si dawwala ishee. Yaa si bilbilu. Sirraan kaasnee dhibama guddaa ijoollee baay'een naa bilbilaa turte. Bilbilli biyyallee cufaa ture ni kaasan turre. Dhifama ishee warroon naa bilbilaa turtan hundi keessatti guddaa. Rakkoo qabsii bilbilaa ishee. Ganniitiyya inaariin beektee amala sooshaal miidiyaa kana hin beekta silaayyuu sirriitti beekta inaariin ati. Baga Rabbii immoo kanaan si ga'e beektee baga lubbuudhaan baateeyyuu diina kee fuuldurattuu akkatti baatee dubbachuun waan tokko beekte miira keessa galteen dubbatini nama miidiyaa kanarraa dhiisi beekte ati nuu jabaadhu nuti si jaalan si kabanyallee
malee waan miidiyaa kanarra deemuun fuutee dhiisi waanuma namoonni keenya silaa hin beekta waan sooshaal miidiyaa sirriitti beekta isa sitti hin himnu namoota kaan tuffadhuuti dhiisi nuti si jaalanna miira keessa nu jalaan galini ija teenyaati hunda keenya baay'een si kabajaa sin jaaladha haadhotoo fayyaanaa ta'e galatoomi. Galatooma wanti keessan ulaa ani miira keessan galle mirga qaba hundumaa. Gani nagaa gooftaa siif haa baay'atu haadhoo kooyi. Waaqayyo si haa eebbisu kaa ol na galchite. Tokkoffaa haadhoo koo ati naariin ishee ofii kee dhukkubbiirra jirta. Ofii kee dhukkubbiirra jirta waan ta'eef Waaqayyo abbaan koo si haa fayyisu. Akkuma dubbachaa olte dhugaa namni bara kanaa lubbuutu jiraatti nama hawwaadha waan ta'eef Waaqayyo sin ajjeesu ati waaqa qabda waan ta'eef waaqa jabaa qabda waan ta'eef inaarini miira keessaa bahe kasi jaalatus kasi jibbus arraba kee eeggadhuutoo dubbadhu ishii lubbuu waan asiin jedhe beetta ofii kee ta'uu sadukkubaa jira namni waanuma arge haasaa beetta ganni ta'u sira santee fi hundumtuu akka wajjii isaatti argata. Hundi keenya akka wajjii keenyatti argata. Namni gaarii sii godhe gaarii argata waaqarra. Namni hamaa sitti yaade hamuma argata obboleettii koo. Si galee kanaafi inni immoo jiraatti si hawwaale waaqayyo dachaa godhee saaf haa kennu. Ishii kanaa jettee hin dhiphatin hin yaaddeen gooftaan si fayyisaa waan atamantu si fayyisaa garaa keessa sharreen qabdu. Furmaanni jiraachuu immoo gaariidha. Gaafa qoramtu hin guddatta haadhoo gaafa qoramtu hin bal'atta. Sira kana ta'eefi jecha namaa dhagayini waan namni siin jiru hin dhaggeeffatin gaafa jecha namaa dhageechee sammuun kee wal faana si zoora ishee haadhoo. Namni malkii namaa laala Kiristoos malkii namaa laalu. Waaqayyooni malkii namaa laalu haadhoo. Namni keenya immoo malkii nama laala waan ta'eef Kiristoos abbaan koo si haa fayyisu. Waaqayyo gooftaan lafa jirtu si wajjin haa ta'u akka amantii kootti dhugaa galatoomis siin jedhati aarsaa guddaa Oromoo irraa qabda. Ani dhugaa baay'ee si ilaalalleen garuu takkaa mana kee dhufee hin beeku baay'ee garaana nyaata miskiina wayiiti. Waaqayyo gooftaan koo si wajjin haa ta'u. Harki waaqayyo si biraan dhaabin akka amantii keetitti kadhadhu jabaadhu dalagaa siin galta ija qabda waaqayyo gaafa fayyaa namaa kennu bakka fee deemtee hojjette gannii ta'u. Wanni warri sitti naafan kuni inaaftonni ofumaa lafatti hafti waan immoo si fayyisa. Innaa san ta'ee fi haadhoo koo gooftaan si biraa haa ta'u shakkiin hin fayyitaa waaqayyo immoo rakkina keechaa dhiphina keechaa si haa baasu harka isaatiin siin jedhaa naaf ulfaadhu gooftaan koo si wajjin haa ta'u. Ayyee ulfaadha. Warri amma mera deebi'ee akkasiniif warri amma Ganni ulfaadhu galatoomi. Ulfaadhu galatoomi kana galchitee fi baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajaa amantaan kee musliimaa garuu baay'ee siif yaada. Maaliif jennaan nama ati nama addaan hin qoonne. Kanaaf akkasiiti inshallah rabbiin si bira dhaabata. Maaliif nama jabaa ooma hedduu itti duula si galee ati jabduu wayiiti. Uf jajjabeessi hin fayyitamoo rabbi nama jaalatu fattana jedhani amantaa keenya keessatti illee namni aslanuu dhukkubi rabbi ufiitu hin beeku. Namni sin dhukkubsini rabbi si dhukkubsi sin fayyita rabbi si haa fayyisu rabbiin sirraa haa fuudhu namni rabbiin nama ofii jaalatu si jaalannaa si kabajnaa siin jedha na ulfaadhu waan na galchiteef galatoomii isiin jedha. Galatoomii haadha koo ulfaadha Oromotiyya xiqqaa guddaadhaan. Cufti keessanu adarraa keessan viidiyoo kana waraabbadha warri waraabda sun waan badaa yuuni waraabdanii waraabadha waan gaarii kana waraabadha uummata tiyya Oromoo ko saba ko ani sinirraa hin dhaladhe balleessus toshus sinirraa hin dhaladhe qubni kun ajaa'ee jedhanii ofirraa gatan hin gatuu hin danda'ani sini galee ani badduus ta'uu kan keessanidha toltuus ta'uu kan keessanidha gaafa fayyaa qabu ummata kiyyaaf hojjedhee jira hojjedhee jira ummata kiyya tajaajilee jira tajaajilee jira haga danda'u namni hunduu dandeettii mataa isaa qaba namni hunduu gahee mataa isaa qaba sini galee ganniin kennaa rabbiin kenneef qabdi kennaa rabbiin kenneef san immoo haga dandeessu ummata ishee tajaajilteetti Oromotiyya dhaggeeffadha namni tokko saba ofii intala ilma Oromoo tokko yoo guddate Oromoo fayyada yoo jiraate Oromoo fayyada jiraachuun koo saba koo fayyada
Dhugaan isin jedha jaalladhus tolchuusi jireenyi kiyya Oromooti yaani fayyada. Gaafa tokko fayyaduu danda'a isin galeera miti. Ilmi Oromoo qallaan tokko Oromoo ni fayyada jiraachuun isaa. Namni akka jiraatu eeyyamaa fi bilis. Namni akka jiraatu eeyyamaa fi oo dandeessanii namni sun akka jiraatu riqicha ta'aa fi dildiya ta'aa fi sigalee boru sii tanaaf riqicha ta'uu danda'a waan ta'eef sii tanaaf waa tokko isinitti hima. Biyya kana keessa erga dhufeen ji'a afuruu finne ji'a afur fixuu dhaama. Micoota akka fakkeenya isinii kaasee isinitti hima geeffadha Oromootiya. Gizee Joordaan jiru maadaamiin balbalatti cuftee micoota sanitti balbalatti cuftee reebdee tumtee tiktoka kiyya jalagaltanii arguu dandeessan viidiyoo miceeyyo sanii. Soba akkan jenne seentanii arguu dandeessan. Intala arsiisaa shamannee takka. Miceeyyo sun anaa Joordaan san keessaa baase sagalee ta'ee fi akka Oromoon hunduu sagalee ta'ee fi haga dandeenyuun sagalee ta'anii fi ijoolleen Joordaan keessa jiranillee haa ulfaatanii konsilaan Joordaan haa ulfaatu micoo isaan na gargaaree tikeetti gunnee kara biyyaa gashine. Kara biyyaa gashine dhaggeeffadha waan nama gargaaruun gaarii asiniin jechuu barbaadeef dhaggeeffadha. Micoo sun kara biyyaa galtee biyyarraa immoo as Dubaayiin kana dhufte. Ganniin immoo biyya Dubaayii kana dhufte siim kaardii nama naa bituun dhabe. Siim kaardiin biyya kanatti kan nama iqaama qabu bituu danda'ame namni iqaama hin qabne bituu hin danda'u. Warroonni iqaama qaban immoo anaaf siim kaarda bituun feeni. Siim kaarda naa bitaa jee dur makiinaa siim kaarda naa bitaa jee siim kaarda naa bituu didan. Siim kaarda hin qabaanne immoo echumatu socho'uu hin danda'u namni. Micayyoon ani Joordaanii baase sun micayyoon ani gizee san aarsaa kaffalee fi gizee ganniin fayyaa baay'ise. Gizee ganniin nagaa gizee biyyi nagaa dhugaa siniin ja'a. Biyya gashite sun biyya kana dhuftee haadha iqaamaa taatee dalagachaa jirti beeki. Uftee nagaafatte mana bireen jira suuqii bireen jira geessani. Kazaan siim kaarda bilbila kennaa kennii naan jette. Barani siim kaarda hin qabuun jee. Lees siim kaarda hin baafanne jennaan duba nama naa baasuun dhabe bar siim kaarda hin qabuun jeen. Intalli sun siim kaarda naa bittee siim kaarda ishiin naa bittee nagammaa fayyadamaa jiraan. Sigalee oolmaa xiqqoonillee gaafa tokko bakka rakkatte wayititti siif taati. Guduunfadha beeki. Namaaf oolmaa ooluun guduunfadha. Oolmaan ani ishee oole sun oolmaa xiqqishuun ani ooleef sun micootaniif waan ani godheef tokko hin jiru. Hawaasattan fide rakkoo ishee hawaasatti fide uummanni sagalee ta'ee fi intala san rakkoo san keessaa baate. Ishiin har'a biyya kanaan dhufee siim kaarda nama naa bitu dhabee siim kaarda naa siim kaarda isheetiin hagammaa tajaajilamaa jiraan hagammaa dirree iqaamaadhaan qabu'anii. Iqaama qabachuu bitanii paaspoorta yuuna harkaa bade paaspoorta yuuna harkaa fudhatanii. Intarda ishiin naa bitee jiraata. Kanaaf haga dandeessanii namaaf riqicha ta'a. Namaaf riqicha ta'a. Namaaf riqicha ta'a dhugaa. Maallaqni inni uffas inni badas. Namni garuu nama bakka jijjiiramuu hin danda'u. Nama rakkate bira hin darbina. Nama jireenyi itti hammaattee karaa itti deemu dhabee karamiin deema jeesan jireenyatti agarsiisi dhaabuu akka jiraatu taasisi haa jiraatu. Argite siim kaardi nama fayyadamaa jiru micoo kanaatti. Otoo amma micoo siim kaardi sanaa bituu baattee anaayyuu nan agartu Oromoon. Siim kaardi ishiin naa bita isinitti amma daataa hidhadhee isinitti taasisaa jira. Oolmaa ishiin naa oolti argitanii otoo hin gaafasanii yaaboo dhimma kee ta'edheeni micoon sunarra waan san hunda keessa dabartee dhuftee har'asitti ilaalaa jirti. Har'a silaa odoo ishiin argite yaaboo miti yaanni siim kaardi naa baasuun siim kaardi naa baasuun biyya kanatti aarsaa guddaa qaba beektan miti. Siim kaardi namaa akka baasuun oolmaa guddaa oolmaa caalu nama siim kaardi namaa bitee namaa kenne biyya kanatti. Inni galee namaaf riqicha ta'a yaaboo namaaf riqicha ta'a. Kanaan sinin ja'a ani challenge baay'ee argee jira jireenya kiyya keessatti. Waa baay'ee argee jira. Beelaas argee jira. Dadhabbis argee jira. Rakkinas argee jira. Rakkina caalu garuu kan biyya Dubaay kanan dadhabee. Argee jira ani yaaboo baay'ee argee jira. Waggaa torbaan erga biyya kooti biyya kiyya lakkisee biyya Arabaa kana dhufe. Aboo Joordaan sanitti waa baay'ee argee jira. Aboo rakkoo baay'ee argee jira biyya san keessatti. Sinigalee rakkoo baay'ee dandamadheera. Ifan biyya kiyyaallee dombayin challenge baay'ee argee jira. Miila kiyya duwwaa deemee jiran kophee birrii shanii nama naa bituu dhabe. Kan biyya kanaa garuu natti ulfaate. Humna kiyya ol ta'e biyya kanaa bittu. Dhugaa waaqa jiraata. Ijaan dhufee si argee inni bamne gidiraa ibamti siin jaabar namni biyya kana. Ijaan dhufanii na arganii bar.
Na arge bara hospitaalatti kana kosinatti sakkaamee ani bar jiruuf hedduu jiraan jira bar. Yaa baan haadha xiyya sanan argamu nan du'a laata jeene bakka sanitti na argee dhufe bar beekaadha akkas taati maallaqa ummata gurrachuuf on gurradhe bara ummata kee irraa gurradhe bar yaa oromooti yaa baan rakkadhe na gargaara wanjee oromoon anaa miti ilmoo ofiiti miti bar ilmoo mitiiti bar karaarraa fudhe guddisee bar ilmoo godhatamaa. Foonumaan ummatuma kiyya kanarra maallaqa nyaadhe marra koo qabama. Gaafa tokkoof si taati ganniin hoo guddattee argamte gaafa tokkoof si taati bar. Si galee dhugaan siin jedha chaalenjii baay'ee argeera chaalenjii baay'ee gubaa baay'ee argee jira. Galee kan biyya kana garuu humnaa ollatti ta'e. Sin gaddisiisa garuu waa'een nama keenyaa. Waa'een nama keenyaa sin gaddisiisa. Yaabo. Akkoo miti baran ilmoo keessanii. Intala Oromooti baran. Rabban intala Oromooti bara. Oromoodha baran. Kanaayyuu ijaa dhufee na argee bar ija isaatiin akkas na argee dhufee siree irratti na argee leesh ashkaran an namaa sagaduun fedhu siyaala buruun fedhu bulu siyaala siif ashkara ta'uun fedhu maaliif anaaf ashkaran taane maaliif na jalaa baati maaliif anaaf garadii tan maala haadha isaatiif ilma Oromooti garadii ta'a garadii erga girdina araba jala galee garadiin ta'u kabajamee kanan jiraan. Leeshuma ilma Oromooti garadii ta'an biyya kana keessatti. Leeshuma anaaf garadiin ta'an. Leeshuma of dandeessee hojjetti. Leeshuma ishiin kaleessaa dhuftee ana caala. Fakkeenyatti midira koshkoshee. Hundi keessanuyyuu baru. Isa ammaani baay'ee haasa'uun fedhu rabbiin hoo sodaattan isin ijoolleen Oromoo. Dhugaan siniin jedhaani booddoon haasa'e laatti. Halkan kun natti dhiyee natti hin bari'u. Odoon waa'ee biyya kanaa see taasee. Ji'a sadii kana keessatti bar waan kuma sadii na godhan bar kun uummanni bulguun. Ji'a sadii kana keessatti. Waan hundaafuu gaarummaa dhabu. Warqeen bishaan keessaa oqqee keessaa bahee dhiqamee tumamee ibiddaan gubatee warqii ta'a. Lubbuun tiyyaallee akkas. Inumaan si agarsiisa ganaa hojje'ee biyya kanatti. Numaan fayyamuu anis waaqayyo beekana. Ani ayyaan imimmaan uummata Oromootu iyyuu na fayyisaa. Takkaan ilma Oromoo intalli Oromoo takka na abaartee hin beektu. Jaartiin Oromoo takka na abaartee hin beektu kan na eebbistu malee. Abaarree nama takka hin qaban. Akkasii isiniin jaa dhugaa. Waan darban oolleef darbee amma gizee sun. Argitanii fi yoo darbee ani dhufe algaa sanirraa hin buutti fakkaate jara san gaafa san. Bu'ee dhufe kunoo waaqayyo beekadha bu'ee dhufe laa har'a kunoos fuullee keessaniin jira. Bormoo hojii kiyyanan eegal. Nan hojje'a. Fayyaa oonaa gamtee immoo maassalaama biyya qaba. Biyyatti nama ajjeesee biyyaan baane biyya qaba biyya abbaa koo. Hin galle biyya kiyyatti. Gizee biyyi nagaa gizee barri nagaa gizeen hojjetadhe hin qaba biyya abbaa kiyyatti galee abbaa kiyya wajjin hin jiraadha. Dachee abbaa kootitti dangala. Rakkoo miti. Yoo humnaa ol taate immoo dangala mana maadaamii. Jeetiin jiraadha ani mana maadaamii anaaf haarawaa miti. Dangala mana arabaa maan rakkoo jira. Indoo mana maadaamii hojjechuun kabajaadha bara. Kabajaadha. An cinqiin qabne. Kan arraba hin qabne. Kan dubbii hin qabne mana maadaamii akka mana maadaamii nageenya qabu jira. Namni biyya kanaani Oromoon biyya kanaani bakka ishee yaatee dhuftee hin beekan. Bakka isaan yaa'anii dhufanii. Tonkoliin isaanii, shirri isaanii, nifigginnatiin isaanii. Ani kun baqadhee jira bakka ani jiru kun Oromoon hin jirtu. Biilliingiin anarra jiru kun Oromoon hin jirtu. Baqadhee isaan baqadhee uummatuma kana baqadhee bakka bakkuma isaan jiran iyyuu dhaabbadhu jedhee baqadhee. Hojuma taallee hojuma wanii bartan maalee namatti hinaafanii bara. Baqadhee kana bakka ani jiru kun Oromoon hin jirtu. Odoon gadi ba'ee yaa Oromoo jee iyyuu hin jirtu. Silati yaa Oromoon argannaa kanatti. Irraa fagaadhee jira bakka. Miknaatu sabni biraa si kabajeetti wajjin jiraatti. Zaabeeri maarish naan jetti amma jarri hoonaa agarte. Indii inni tashiloo sham zaabeeri maarishaan keenya garuu ija isaatiin dhufeen argee naasoo gaafa naasoo jira. Ijaan na argee koshkoshee waan haa dharaa. Wanni biraa maayin mana isaatiin hojjechuu didhiika mana isaatiin bee ilmootu kaanaa walii wal hojjumaan jira. Wanni biraa maayin ni ganni mana isaatii baatee bara. Waan godhee bara. Achuma ba'ee bara ni dhiisee. Ni mana maatii ba'e irmaa fagaadha.
Oromoo san eenyumara daggafadhee dhufne kafaladhee dhufe takkeetti kiyyas kafaladhee biizaa kiyyas kafaladhee dhufe qinqinaa eenyumtu waa takka naan goone giseen joordaa irraa dhufu luka kiyya akkatti waaqatti tolfannisee tiin dhufe ani maallaqa kiyyaan allaqa kiyyaan dhufe gaafa nufullee allaqa kootiin dhufe eenyumtu naffine maallaqa kiyyaan dhufe dumbulloota kanaa kennitee kan na fidde hin jirtu galanni waaqa haa ta'u bagaa dogongora kan ta'e biyya kana dhufuun ture bagaa biyya kana dhufes immoo maaliif namni qoramu malee arguu waan ta'eef isin galee baay'ee nama gaddisiisa namni keenya waan mitiin kan waliin dadhabne mitiin kan lafti hin dadhabne ishee wal dadhabde dachiin hin dadhabne mee biyyi tunuyyuu bar mootummaan biyya kanaayyuu sin dadhabee baanarraa hin jenne kan nuti wal dadhabne shira walitti dadhabne xannee tonkolii walirratti xannee eessaan nama kuffisu eessaan hallayyaatti nama gashuun waan inni isaan godhamee yaada jabaan maal godhamee maal balleessu ma tokko balleessine bakka namni ga'een ga'u jireenya tiyya malee waan nama naasoo akkam giseen joordaan jiru waa'ee nama naasoo sa illee dhiisee as dhufna dhiisee kaa kun uummata miti kaa uummata nama dhiisuu miti dhiisee fagaadheerraa jireenya tiyyatti gal nama dhiisan kaasaan uummata nama dhiisuu miti akkasii Oromooti ulfaadhaa isin ijoolleen mana maadaamii har'as taanaan boros taanaan waadaan isiniif galu dhaggeeffadhaa ijoollee mana maadaamii kiloo callama kana waadaan isiniif galu waadaa isinii gala baay'isee haga lubbuun tiyya jirtu waa'ee keessan dubbachuun dhiisu haga lubbuun tiyya jirtu isiniif iyyuu dhiisu as gubbaana jirtan oolmaa keessan kan falee fixu waan isin naagootan dubbadheen fixu waan isin naagootan haasa'een fixu isin galee ifaan hunkaan bilbilallee sinirraa kaasuu dide bilbilallee kaasuu hin dide kara meeqan dawwaltaniit illee kan wajjin dhiphachaa turtan isin ijoollee mana maadaamee kan waa'ee kiyyaa dhimmamaa ture isin ijoollee mana maadaamee as gubbaana jirtan har'allee bororree taanaan waa'ee keessan dubbachuu hinuma hin dhiisne waa'ee keessan dubbachuu hin dhiisu kunoo waadadha qaallama dallasa waa'ee keessan haasa'uu hin dhiisu aga lubbuun kiyya keessa jirtu isiniif sagalee ta'uu dhiisu isiniif dubbachuu dhiisu haftu badduu baddi malee saree jenni kan badduu baddi malee agaan lubbuun tiyya keessa jirtu waa'ee keessan dubbachuu hinuma dhiisne waadaan kiyya kana qabaadhe allaqaa sinin gargaaroo mallaqas qabaadhe immoo rakkataa ilma Oromoo bira hin darbu rakkataa intala Oromoo bira hin darbu duruu darbaan turre ammas immoo dumbulloota akka hin qabaadhe sumanii dhalsin bukkeen dhaabbadhaan waan hin qabu uummata kiyya bukkeen dhaabbadha warroonni naafootan hundi keessan nu galatooma tokko lama maqaa keessan yaamee odoo waan galateeffadhu ta'e maqaa keessan yaamee tasin galateeffadhu garuu olumatti qabee Oromoo tiyya cufti keessan Oromoo tiyya hundi keessan amantaadhaan kutaadhaan yeroo addaa sinin qoodin naaf jiraadha ala raasee as gubbaa jirtan as gubbaana jirtan uummata Oromoo jecha isiniif hin qabu dhugaa jecha isiniif hin qabu waan kanatti aansee warroota zuuraa kiyya jiran koshkoshoonni Dubaay keessa jirtu isa takkaanatu Dubaay jiraata takkaasuma Dubaay jiraata rakkoon hangaarraa fi gaaffii yoo qabaattan nagaa baddaa ammarraa baha borojii awwala garra ka Oromoo tiyya duddee daddee tammataa kiyya daddee dirqama kaa hojiitti deebi'uun akkasumatti ree ji'a lama hojii malee dhaabe deebi'uun qabaa miree hojiitti deebi'uun qabu haga ta'e kaaga hunni kiyya danda'e hunnallee hin qabu danda'ellee dhaabachuu hin danda'u garuu dhaabachaa tuma bakka hin danda'etti dhaabachaa bakka hin dadhabetti taa'a hojii itti qabaa maaliif jennaan manaa kiraa jira kiniinii jira kiniinii takkitti birrii meeqaan beekamte dhugaa isinii jedha kiniinii takkitti birrii meeqaan beekamte kanaafuu